Maatii oomishataa kallattii isaan kan carraaqqatu hojjetee kan nyaachisu maatiif firaa fi aantee fi biyyaaf kan ga'u kan akka lammiif kan tolu qabeenyaa isaaniin carraaqanii kan kaawwataniin kan boonan carraa fi milkii isaaniin kan badhaafaman aadaa isaanii eeggatanii ayyaana kan kabajan. Ayyaanatti maatii gaafatanii abbaa fi haadha irraa eebba kan fudhatan waan nyaatamuuf dhugamu akka aadaa keenyaatti qopheessanii maaddii kan waliin qooddatan angafoonni xixiqqaaf golgaa ta'anii kallattii agarsiisu baankiin keenya herreegoota qusannaa addaatiin kottaa waliin hojjennaa jedha baankii intarnaashinaalii oromiyaa baankii uummataa.